mali rom ke uniga bade niftu arra malo jechuudhaaf arrasi dhufte yeroo hundumayyuu buna nu danfisti malo jechuuf biko bunni kee akkami buna kee Lensamu Luna family. buna kee tastaayititti kennu bunni kee baay'ee tokko bareeda guyyaa jimaataaf qidaame nu danfista miti guyyaa jimaataaf qidaame buna nu danfisti yeroo hundumaa bunuma irratti arginaayin jedhina maja dursa kaasaati kaaste eegala jammara saati kaaste hanga dhumaatti na waraabi akkamitti akka danfisu jettee viidiyoo waraabu jennaan giddumaan na waraabdu malee naan jette kanaaf buna danfisti akkashiin hojjettuun barbaadu dhugaa dubbachuufi garuu buna si danfisu malee jette mulunaaf wal nuteessifte jechuudha naan mulunaadhaan buna si danfisatte nuuma danfistu maallu dhibee jechuudha wanti biraas jira wanti isin agarsiisu barbaade daawwattoota keenya dursa garuu channel kanaaf aaraa warri taatan subscribe gochuun gara maatii keenyatti makamaa isiniin jechuu barbaanna family ta'a family baay'ee horannee jirra galata waaqayyooti familiin keenya baay'attanii jirtu galatoomaa guddaa isiniin jechuu barbaanna guyyaan kun guyyaa gammachuuti anaaf jechuudha dabalee jira maatiin koo baay'ee tokko eebbifamaa isin jaaladha isiniin kabajama iddoo guddaa gaasiniin jechuu barbaada ammas immoo warreen maatii kiyyan taani haaraa warri taatan warri haala teessan hin daawwattani akka gara maatii kiyyatti makamtan family keenya akka daawwattan isin jennaa kabajaan isin gaafanna ammas immoo kunu biiftuun mulunaa buna danfisutti jirti biiftu mee akka mee har'a guyyaan kun guyyaan har'amaan asti ingilizanyaadhaan nagaa gaafadhu har'a guyyaa sanbataati ingilizanyaadhaan gaafadhe hin sodaatamu ingilizanyaadhaan nagaa kan bultan aariyuu yaa'in beetta ennaa kan baay'ee dubbatta miti isti kottuti isaa annaa kaan mataa keerraa kaastee hanga wantii jettu sana nu himi ol jedhiiti itti agarsiisime ol ka'e rakkoon qabu waan akka fakkeenyaa na fudhadhuuti akkasitti mataa keerraa kaastee kun akkas jedhama jedhi dubbadhu akkuma annaa kan nu barsiistutti jedha Ritemo? Estero deve. Hair. Hair, head, forehead, eyebrow, eyelash, heart, heel, nose, tongue, teeth, lip, mouth, face, neck, shoulder, neck, shoulder, chest, breast, stomach, belly, waist, tongue, neck, nose, arm, elbow, wrist, fingers, Arkat. back, bottom. Cepat darkake. Cepat. Anak kecil saya cepat. Goos garuu naa qobaashiti waan baay'ee jetti jechuudha barumsa baratte sindagattu hojii manaa nu rakkistu ofiisiitiif hojjetti dhugaa ofiisiitiif hojjetti jechuudha miti biko wayin sobe hojii manaa ofiisiitiif hojjetti ofiif qo'achiisti cimtuudha akkanumatti siifaa guddisu jedhaan isin jechuu barbaada ingilizanyaa immoo sirriitti xaaxeessiti jechuudha waan dubbachuu barbaade waan beenne garuu nu gaafatti abbaa gaafatti
abbaan itti himaa jechuudha. Waan hin beekne yoo jiraate abbaatti itti himaa jechuudha. Garuu isaan alatti sirriitti beekti jechuudha. Seeraan beekti jechuudha. Waan nama barsiistuu ishii barsiistee dhuftee jechuudha. Asitti immoo yaadattee dabtarii biraa qabdee dabtarii waggaa darbetti baratte isarratti barreeffatti waan barsiistuu ishii jetteen hojii manaa hojjattee kaateet daftara biraa irratti barreeffattee keewwatti jechuudha. Inni akkasii ani dhugaa baay'ee na ajaa'ibde. Manaallee nuti kunuunsa gaarii gooneef yoo ta'in mana waan kunuunsa gaarii gooneef hin jiru jechuudha. Kunuunsine yoon isin jedhu hin qo'achiifne badaa waan hin qo'achiisnus miti. Garuu sammuun ishii faastiidha jechuudha. Sammuu faastii qabdi. Nuti waan hin qo'achiifne otoo qo'attee kana caalatti faastii taati jechuudha. Kana ijoollee waannaan immoo sammuu ishii firii gochuudha. Akka isheen waan tokko qabattuuf sammuu ishii firii yoo ta'e waan tokko qabachuu dandeessi daa'imni. Kana amma mucaashiin kun manatti naccanaan naqnu firii taatee teenyu taate jechuudha. Yoollee gaafatti kaanu wayi illikii qabdi. Amalli ishii illikii qabdi. Kanaan alatti illikiin ishiit immoo maana rukuttuu. Yoo rukunne boocheen dhiistu mataan ishee immoo ibidduma ta'annaa sana jechuudha. Kana illikii jechuun isa kana jechuudha. Kana malee amala biraan qabdu nama siraata qabuudha. Jira Meecite? Mankashashaa fidadhush. Mankashashaan gola jira miti? Maal keessa jira qubsaatiin keessa moo? Achi keessi argiteetta? Wanti buufadhu isa buulaantuman mukatumaa buufadhu achumaan achi keessa jira biifee keessa. Biifee keessa tonte samiin keessa jiru keessa. Kana fakkaata. Mucaa akkana qimamii isiniif haa kennu waaqni. Lash, kana fakkaata biiftuun akkasitti kunoonu bohaarsaa jirti guyyaa qidaameedhaan sanbata duraatiin jechuudha. Biiftu har'i barumsi hin jiru maal hojjetta mana keessa? Hin gannattee? Ana do'a. Ye biiftu guyyaa qidaamee sanbata maal hojjetta mana keessa? Maal hojjetta? Buna malee waxii waxxa? Maasa biran geenye? Maaliif? Buna tumuu maalumatti dandeessame? Ani malee ani tumuu malee jetta? Hin dandeessu jechuun inni ittiin tuman siduraa qubata. Inni ittiin tuman waan ulfaatuuf inni sitti ulfaata ka. Sittemoo wanti dhame. Gaaf tokko sitti jedhuudhaan indaqsilee na qophaa keenya barsiisaa jechuudha. Sittu kanaaf. Olaanuu qalchiisuuf immoo mul'una asiin kottaa qalaa jechaa jira. Biiftuu olaanuu qaluuf immoo fayfooliin isaa kanatti tolu ana bunni. Biiftuu
Mati giddi dhumaan buna danfisu malee jetta. Biddeen oomaan humna tolchitu qoy. Biddeen ani tolchina dhumarra. Gochaa utti natte ka. Absiitii buufattee maaf hin tolchitu. Absiitii buufattee maaf hin tolchitu. Isaa watii fi biddeen bira hin geenye buna hin geenye. Watii biddeen bira hin geenye buna malee. Bakka atas bulli mitachi bulla garas. As galati mana sakanatti. Ma isayyuu kiraa isaas kan falchifna bar. Kiraa isaas kan falchifna. Mana sakana kiraa isaas kan falchifna bakka as bulleeti. Mulla wajjin as bulu. Animu atimoo Laa'ee. la Mulla wajjin as. la jettee maal jechuudha la jechuun. Simu biratti mila. Oge simuun si barsiisee ishiin eessaa barti? Shini. Mbeeti ka duratti iyyuu. Eessaa fedde? Mbeeti. Bakka atas gali kan nuti achi galla bakka edan achi bulla atas bulla. Imbiikoo. Ma Hin barbaadu. ma Imbiikoo. maal ta'e manni kun? Waraabessi na nyaata iddoo kanatti. Maal nu galchina inni? Yoo barbaade dugda isaarra si keewwatee adeemu, yoo barbaade harka isaatiin si qabatee adeemu. Akka oom qabu. Harka qaba bara. Maal nu galchina? Muleen achi bulla gara. Muleellee si biratti dhiisee hin deemu. Mati qubaa keessa bula. Anis achumaan bula. Hin bultu. Hin bultu. Mana keenya sagaaraa hin bultu. Nan bula. Hin bultu. Nan bula. Hin ta'u. Ayyoo achumaan bula. Hin bultu. Buna jiyyuu guddaa. Hin bultu nu bira. Bakka algaa achi sii galchina bakka. Algaa qobaarra rafu. Achirra faan. Eessa? Ani achirra Algaa isa kana galfadhu kaachis algaa isa kana. Achi galfadhu. Eshii. Eshii. Achi galchi galchuu ka'e. Dhugaa? Dhugaa. Ashi bakka algaa isa tokko achi sii galchaa. Isinumaas bultu. Nutas bulla. Eeshi rakkoon qabu. Algaa isa guddaa fidannee immoo as bulla algaa isa xiqqaa kana immoo achi sii dabarsina. Hin barbaadu algas gurraa galchita. Isa guddaarraa. Heree. Isa binatu bitate. Maal keessaa qabu? Mullaa bitee. Akkasii. Ga'u. Ganaadha ganaadha ganaadha. Xiqqoo akaamu. Ajaa'ibatti akkoofte mucaanii. Ajaa'ibatti akkoofte buna. Diimaatti. Akaayi akaayi. Bakka qobaa raffisuu eegaluutti jirra. Qobaa rafuu qabdi bakka. Biftuuni guddatteetti. Ammoo eegesseetti hin gahaa fi garaana dhidhiitti waan ta'eef. Xiqqoodha kunoo xiqqoodha iyyuu. Garaa ati xiqqoodha isti xiqqoodha intala heeruma geesse bakka jaarsi dhufeera heerumsiisuuf nuti masoo bibbinne irraa fiyyuu isa fudhattee heerumte nan sobe dhugaa nan sobe bunni kumaatti nan sobe dhugaa nan sobe bar nan sobe boccinna kanan baala geette bocci nan sobe eenyu haadha ishii biftuu koo dhufee fudhata mucaakoo anas bakka hangaash raafu hingaa'e biftuu koo eenyu haadha ishii moqorqoraa rakkee wadhu kunooti Tinggal, kau aku rusi paman tu, si fakor.